Allah tabarakallah tabarakallah. Deebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa, rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qaba meelaalaa jabeessa, waatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deene bifadli rifqikaa yaa faahiral kawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufee yootti deddeebinaa muumintootaaf ife waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkattitti jabe lafee ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe gaafa ifaa naggee addunyaadhaaf ife maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo naman hin hafe. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Sheek Abdusalaam Khadiir Kanaadarraa Oromiyaa Baaleen Ippoortii Waaqoo Guutuu nu bira gahaniitiniin jiranii Namadditti namni argamu Sheek Abdusalaam Xaahirii fi nama hedduun simanne Ulamaa'a fi ammootuu Qeerroo wajjiin Mee Sheek Abdusalaam Xaahir dura taa'aa Ulamaa'a Fatwaa Gudina Baalee kan tahan maal jedhan mee Maashaa Allah. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Alhamdulillaah Alladhii Bini'matii Tatimmu Saalihaat Wanni jennu Rabbii keenna ka wanni gaariin hundi wanni gaarii tahe hundi faaruu isaatiin namaa garteetiniin goolabamtu Rabbii sheeka keenna asirraa nu biraa kaasee kuunnoo biyya duniyaa keessa hedduu irra naannawanii Kanadaa isteetota isiin qabdu hunda keessatti da'waan sosocho'anii nagayaan deemanii nuti deebi'uun galata Rabbii keenna irra deddeebinee ammallee alhamdulillaahi thumma alhamdulillaahi thumma alhamdulillaahi jenna. Warra gartanii Kanadaadhaatiin galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jenna. Du'aata keenna Sheek Amiin Ibroo Sheek Abdusalaam Khadiir du'aata keenna waamtanii akkasitti biyyoota addunyaa tana gartee haqiiqatan namni har'a addunyaarra hedduun na naannawan yookaa mustawaa ilmiitii fi da'waatii fi asaaliiba da'waa keessatti ifaajee keessatti isaan gayan moo isaan hin gayan jecha warri gartee isaan isinitti dhufan hundi keessanuu agartan jecha mashaayika keenna kibaara mashaayika keenna du'aata hangafoota du'aataa warra gartanii da'waa islaamaatiif bu'aa cehii heddu keessatti hedduu gartanii waa heddu kafalan Rabbi alhamdulillaahi gartee jazaa isaanii mara keessaniifuu haa deebi'u warra keessattuu warra markaza Iqraa jazaakumullahu khayran markazni Iqraadha akkuma maqaa isaa tahuu agarre insha Allahu ta'ala barakaa Rabbi isinitti haa godhu insha Allah kaayoo isin ulamaa keenna waamtanii fi achitti walitti qabdan san Rabbi galmaan isinii haa ga'u jenna irra deddeebinee du'aa isinii godhaa jirra galma geettanii hin sodaatina jabaadha insha Allahu ta'ala itti fufaa isiniin jenna. Sheeka keennalleen baga nagayaan nuu galtan. Irra deddeebinee ziyaaraa irra deddeebinee ziyaaraa jirra. Ziyaaraan guddoon ganaadha inshaa Allah tuni haadhihi risaalaa qasiira tuni gartanii dhaamsa gabaabaa isaa jenna. Mee haasawa akkanaa qilleensarraa kana nuti kama lafaa kana baranne malee kana wamaa adraakaa kana beekaa isaanumaaf hin dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Badhee nu dhaabannu tana namni Finfinnee se'a. Baale mattu Finfinnee ta'ee itti achi qaba. Baale mattu Finfinnee ta'ee alhamdulillah. Sheeka keenna Shee Abdusalaam Kadiir daa'ii Islaamaa simannee Baalee Roobee amma nu biratti gadi bu'anii warri Kanaadaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jennaa. Isteeta Kanaadaa hundarra deemsiftanii viidiyoo keessan laalaa turre. Waan ajaa'ibaa ammoo Raashiyatti aanee dachiin guddaan jogiraafii addunyaa irratti Kanaadaadha. Wanni nu komii irraa qabnu isteetii mara sa'aatii guyyaa haganatti fixxanii akkamitti galtanittu nu dinqisiise. Garuu biyyattiin biyya guddatte namni xaayiraan deema konkolaataa miti. Tahiyya askariyyaa jennaan warra Kanaadaa kulli isteetaatiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Thank you very much Ingiliffa keessasaniinillee. Hayyaakumullah. Sheen illee mee kalimaa lama qilleensa akkama isini jijjiirame. Sheekh Fadlii kennaa xiqqoo. Sheekh Fadli ammootu warra Makkaati mahbaxal wahii irraa dhufan lafa kabajamtuu sanirraa maasha Allah tabaarakallah. Kara heddurraa keessummaa walitti qabanne jechuudha guyyaa har'aa kana warri Makkaa hoo mee maal jedha? Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyaakumullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ummata keenya ummata Islaamaa warri agartee biyya Kanadaa keessa qubattan akkuma san biyya adda addaa mara keessa qubattan baarakallahu fiikum nashkurukum agartee isin shakkarannaa akka agartee du'aata keenya qeebaltanii biyya adda addaa keessa deemsiftanii da'waa isaan geessan san agartee deebi'eetii nullee isinii waliin hordofaa turre fajazaakumullahu khayran itti fufaa Rabbiin barakaa isinii haa godhu isiniin jenna. Sheekh keenya Sheekh Abdusalaam jazaahullahu khayran. Akkuma isaan awwalatti dabarsan san walitti qabamnee sheekota keenya isaanii sabroo irratti walitti qabamnee, Rabbi jazaa isaanii haa deebu, Rabbi rahmata isaanii rahmata ofii keessa haa seensisu. Ani waan irra gammade da'waa isaanii irra, Rabbiin agartee isaan haa milkeessu, duniyaa fi akhiratti illee numaraa waliin haa milkeessu. Namni agartee da'waa isaanii jaalachuu irra kaaseettii Sheekh Abdusalaam nama Paakistaaniitu naa erge, wallaahi subhaanallah, du'aayii isaan godhan san jaalate. Wallaahi nama Paakistaaniitu naa erge. Yoo Allah arfu Sheekh Abdusalaam zamiila kiyya warra waliin qaraane. Rabbi jazaa isaanii haa deebisu. Ijoolleen tiyya yoo argitu kaaseettii isaanii keessattuu du'aayii isaanii godhan san gattaa ol ka'i keessiin jettu san akka isaan jedhan san, maashaa Allah, Rabbi isaanii agartee fiixa haa baasu. Fajazaakumullahu khayran. Obboleeyyan keenya warra dhufanillee, Sheekh Sa'adiin, Sheekh Abdusalaam wama adraaka wakadhalika, shabaaba keenya warra nu qeebale kana mara, فجزاكم الله خيرا، شكر الله سعيكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنا شيخ سعد ديبسا. Ijoollee isaanii beeksisa ustaaz. Qabalee na argina. Mee kara ijoolleetti osoo hin tarre sagalee sheekaatu hawwina sheeka maal taatan sin kalimaa lamaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد رسول الله، أما بعد. Kabajamtoota obboleeyyan keennaa ardii Rabbi si kaahe kullitti, sijaadaa lafaa gubbatti, gool'ee sama'ii jalatti, nama shahaadaan si dhaqqabde, hattaa nama shahaadaan si dhaqqabdee miti, nama fal'aana ati nyaatteen nyaatellee, nama guyyaa tokko si argellee, nama kootiin tee tuuyxee bira tarellee, idnee Rabbiitiin hidaayaan isaa haa dhaqqabdu bi'idhnillaahi ilkariimi. Kana jechaa keessatti ilmaan teenna, ilmaan jiraattota biyya Kanaadaa, Alberta, Kalgaarii, warra Edmonton, warra Vancouver, warra Kalgaarii, aarsaan isin kafaltan eega'e, warra markaza Iqra, eennuun dubbannee eennuun dhiifna? Iqra'atu walitti si qaba, gaaddisa isaa jala jirta, ifaajeen tante aygeette. Wallaahi ummata keenna kana ganama kana bilbileef, wallaahi ruuhii na qabatan ooli jedhanii tikeetan muramee dhufe. Jaalalti ummanni keenna diinaa ofiitii qabu kaluutanaa miti. Hojjaa nama laalu, namni malkii nama laalu. Wamaa adraakaan akka nutti hin galle naan jedhe, aarsaa kafalla akka nutti hin galle. Silkiin isaanii naa seenuu didee, ganama kana tumaa dhaqee hirrifadhe. Amma onna kora maaluma taya jedhee cinqame. Ima sabbare, hattaa sheekallee gadi dhiise hanga nama kana. Qaddara Allahu subhaanahu wa ta'ala, faanti isaanii faana amma hajjii irraa galaa jirtu, isiillee Rabbi keessa nu oolche. Du'aa'ii du'aataa fi ulamaani keenna isinii godhe Rabbi lafan buusin. Gatii Rabbi isinitti haa godhu. Maqaa hin qabdani, maqaa maanillee Rabbi isin haa gayu bi'idhnillaahi ilkariimi. Maqaan isin qabdan mu'mintoota, yaa ayyuha alladhiina aamanu jedhee Rabbi maqaa isinii baase. Iimaana san sifaa isinii godhee, maqaama hafeenillee Rabbi isin haa ga'u bi'idhnillaahi ilkariim. Sharafni keessan ol haa deemu. Haasawa gartee asumatti dhaabnee gara Ustaaz Sa'adiitti deebisa. Waan nama gammachiisu, sheyni keenna ofiillee imala dheeraa deemanii adda nutti hin galle, ammootu ilma isaanii ka yeroo dheeraa biyya Jarman ture qabatanii nu dhufan. Mee masala UK moo Jarmani? Jarmani. Jarmani, ما شاء الله. Kunoo ijoolleen tuni Sadiin. argatan. هذا عبد الستار شيخ عبد السلام خضير Jarman ture yeroo dheeraa, qilleensa irratti walitti dhufanii Finfinneetti wal gayanii, alhamdulillah, walitti dhufiinsa gaarii ka barakaadha, ka umrii dheerinnaa, ka barakaa diinii fi diinaggeeti jennaan insha Allah. وهذا عبد المهيمن, kun Abdul Muhaymin jedhanii, inni illeen akkasumatti warra amma muraafiqa sheekaatti amma waliin dhufe Finfinne irraa. وهذا عبد الستار عبد القدوس, عبد القدوس. Kuni marti ijoollee isaaniiti, shabaaba gartee shabaaba. وهذا مفتي عبد المجيد سهر الشيخ, soddaa isaaniiti, ilma isaaniiti, soddaadha. Kuni marti isaaniitu gartanii ijoollee isaaniiti, nu martinuu ijoollee isaaniiti jenneetumaan laalla akkasumatti quba qaban. Kuni marti ilmaan isaaniiti, kun hiriyaa isaanii, kun ilmaan isaaniiti. Warri kadhattee dhufaa jiruu fi warri kadhatti nu eegaa jiru hedduu san, insha Allah, yoo dandeennee sajjallee isinii ergine yookaan qilleensuma irratti nurraa jaalattanii. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته jenna. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله, akkuma isaan jedhan kana ijoollee nama afur qofa, ijoollee sheekaa asitti agartanii nama afur qofa akka hin jenne, sheeyni kara ijoollee 20 wahii qabanii. يعطيه من يشاء, kennaa fedhe abbaa Rabbi abbaa fedhe kenna waan taateef, amma insha Allah kara manaa achi deemna. Ulfaadhaa, kabajamaa.